Akka musaabe. fete. Natti hin Akka bu'in fete na musaabe. dhaggeeffadhu. Akka fete na Wayye. dhaggeeffadhu. Namatti hin dubbataa. Guyyaa kana biiziin si bira taa'ee anaa fi gammeen eega dambaane guyyaa 3 naan jemoo naan hin jenne. Naan jemoo naan hin jenne akkam hanga nu deebise. Muti birraa kaasi kaa maal sodaatta? Gaafata moo hawaasa biraan nu gaafata dabbaan lama tokkoon nu gaafadhaa kaa. Anaa sitti haasa'u jiraami? Maaliif akka nama cidhaan qabu godhattu qofa jettee laala? Waan asi gaafadhe deebisi. Daaniin qaba dhalaa miti ani sittiin haasa'u Hin jira qabdu waa'ee dhalaa. lubbuu tiyyaatti hin kutin waan hin qabu dhiis. Sittiin hin Cidhaan qabdaati? cidhaaniin qabu dhalaa miti. Sii baasa cidhaan kee bira jira rakkoon qabu hin rakkatin. Wallahi billahi sii baasa. Wallahi cidhaan kee sii baasa. Yoo na sii baasuu baadhe asirraa inni muttee qaba cidhaan kee akkanumatti. Hin laal. Waan asi gaafadhe deebisi. Cidhaan akkatti. Qabduun hin beeka na bira gee jira hin beeka. Nan baasree. Waan asi gaafadhe naa himi obboleettii tiyya. Cidhaan kee naaf baasee si garsiisa uqsan billaa. Baasi gaammaa bakka. Fiidi gaa cidhaanii nan qabu. An cidhaanii asi qaba gaafadhe deebisi. beektaa mi khalaas. Dhalaa Waan nan asi gaafadhe baaduu deebisi. sagalee Guyyaa kana maal naan jee? biraatiin haasa'u jira. Biiziin guyyaa Gammeen inni jira kadiireen inni jira. Hayyee ati humaan beektu koo gabbu yaayyee. Salaam alaikum. Koo buyyati. Waa takka beektu koo buyyi. Bak bak arginu baasi. Cidhaan kee yoo barbaadde immoo cidhaan kee koo eeguu takka cidhaan siitiin garsiisaa koo. Cidhaan kee yoo barbaadde immoo sii mul'isaa koo cidhaan kee. Garee maafiyaa. Dabbaal tiktookii firraan gubin isanitti deebita dhiise amma. Garee maafiyaa tanti jira garisa. Mee kami kan isin galchinaan jette mee gammeen baanamme. Politik share mana qophiin godhadhaa dhugaa barbaadaa jirra. In Hayilii qalata malee politics. kutuu. Wanni dabbaal qabe hin baatu. Yeroo cidhaan kee yoo barbaadde cidhaan kee ni agartaa bilaa. Ee isiidha isi. Isii achi deebisi. Isii achi deebisi. Cidhaan kee nama si fakkaata. Ittiin si dhufu yeroo baay'ee kiyya kanaa miti. Yaa agantaan kiyya kanaa miti amma dhiiga namaatti jirra. Jawaar Mahamad wajjin marii godhuu qabda ganaa. Jawaar Mahamad wajjin marii godhuu qabda. Jawaar Mahamad wajjin dhimma hunda fixuu qabda kalaas. Hangaan anas gubbaa jiru wanni takka waliin dhoytu. Mee mucaa lakkoofsi takka Yoo himtan dhugaa barreessi. eegatanii himtan yoo himuu baattan kaan keessa maqa dhabdan kaan keessa lubbuu dhabdan. Uqsan billaa. Najjaash yoo jala jiraatte Hayilee yoo jala jiraatte lakkoofsa san naa dhahe Najjaash. Najjaash dhufee jiraate nu baasi. Mee mucaan reefu isaan galchaa jiran kami agartee? Dhaabbuu yoo jiraate. Ee harkee ergeef hin qabatu mucaan hin qabatu. Gammee si ergee jiraa qabadhu. Maal jedha maqaan isaa? Maqaan jala gammee horoo jaamalee mataa gubbaa ilillii takka qabatee deeme. Lakkoofsi shan Warra deemee keessan hin beekaati akka Gamme. fedhe tegattu. Sabataan godhin. Okay. Mucaa eenyu amma wannoo barbaanna maatii mucaa irraa du'e san nama Hayilee Fidaa jiru san na barbaade kutakka. Dhiifama TikTok isaa sitti hime. Wallaahi hin seenu jetti kan miciyyoon ifiif eeggate ifiif dhorku jirti mucaadha. Ana amma bara fidadhee barbaabaa kiyya isaan galchuun barbaadu baran. Akka feete mataa isii buloo godhe mojjatara qabdaa buloo godhe as gala. Mucaa isiin galchi isin kanaas buloo godhe. Baaba nuti nama nama ajjeese barree jirra. Maqaa isaa, ganda isaa, suuraa isaa, maatii isaa irra geenyee jirra. Anka barbaadaa jiru maatii mucaan irraa du'e qofaan barbaadu jira malee warra mucaa ajjeese fixadheen jira baran. Okay? Maatiin mucaan irraa du'e warra nama keessan ajjeese naa isinii kanna koottaa gumaa baafadhaa jeetiin barbaadu jira naa fidi nama Hayilee Fidaa jedhamu anaa ergaa culul deemee haa gumaa baafatu. Salaam alaikum. Hayi fixannee bar nuti. Ani miseengeera nade maaliin dalagaa bulle rafaatiin bulisi fakkaatti. Kalas lubbuu qabaannaan gumaa nama isaanii haa baafatanii culul gandaa aliiti gammeen culul gandaa alii. Warri Isa lubbuu maal qabu akka dhiiraa baafata. Akka dhiiraatti. Bakka. Akka dhiiraatti. Namni gammee jedhamu culul ganda aliiti. Dabbaala isaa maafiyaan gandan na galte deemtee deemtee. I don't know wallahi gara mul'ata gara nu akkasitti dubbiin nu galte waan godhu qabu ka. Culul ganda aliiti gammeen. Dhaga'ee bare waan ajaa'ibaati Yes. wallaahi. Culul keessa ganda alii ni jira moo hin jiru guys? Gammeen Ijoollee kun warra ganda nama alii. ajjeesisan yoo. Ee warra nama geessisani. Culul keessa ganda alii ni jira moo hin jiru? Adanaa basaa ijoollee culul. Jira ni jira. Yes. Ni jira moo itti? Gaara mul'ata mataan isaa cululli. Culul ganda alii ni jira moo hin jiru? Kaaranaatti mesiin jeessunoo kaaranaatti Sun mesiin sun jeessu. sanganaan qoradha. Laala ammoo oduu ammee lamaan qaba laa dhaggeeffadha. Waan guyyaa kanaaf eetu guutuu dalagaa bule. Tokkoffaa maatii. Warra mucaa nama ajjeesee kana qoranne waa hundaan irra geenye suuraa haadhaa fi abbaa qe'ee isaanii ganda isaanii kallattiidhaan maatii warra nama du'eetiif kennina. Agandaa kana asirra goolabna. Agandaan keenya lammaffaan wal bu'insa Oromoota Walloo fi Harargee fi Arsii fi rakkoo Saawud Arabiyaa keessa jirtu maddi rakkoo isaa maal yoo irra geenyee barree jirra. Waraana guddaa leadershipii qabu ka shugguxii qawwee qabu waraana miindaa qabu ka bakka bulu qabu waraana wardiyaa ala kaayyatee fi guyyaa rafaa oolee halkan socho'u waraana arabaa wajjin contactii uummatee araba ergatee arabtichi ijoollee miskiina mushaawaraaniin achi isin geessa jeeni mushawaraan baadiyyaa keessaa guuree harka waraana kanaa galchu kajarri kun deebi'ee hawaalarraa buusu qorannee irra geenyee jirra. Sanis suuraa isaa maqaa isaa guutuu haadhaa fi abbaa gosaa fi ibidda ganda isaa wajjin harkaa qabna. Nambara arabtichaatis nambara isaatis nambara faamilii isaa kaqeetis akkasuma sarraafa nambara sarraafa takka akkaawuntii baankii arabtichaatii fi isaatis irra geenyee fudhannee jirra. Sanis baafnee isin kenninaa jechuudha. Joor Mahammadiifis Oromoo bal'oofis rakkoon guddaan Oromoo rakkoo biirkaa jirtu waraana biirka ijaaramee jira waraana gaara marbaa kana. Maddi rakkoo Oromoota Saudii achirraayi. Jawar Mahammad sagalee tiyya akka dhaga'u niin beeka. Wanni kun itti ergama yoo inni post godhe ani sareedha. Ijoollee nama tumte jeeta amma inni post godhu tana caalaa naa wajjin yoo nama sanarratti tarkaanfii fudhate yoo Oromoon Saudii keessaa guyyaa 2 achii booda maqaa wal yaamte ani sareedha. Isa kana immoo ragaa wajjiniin uummata bal'aa fuuldura akka nu jiraadhaan eeggadha akkanumatti. Dura maatii mucaa du'e kana haa argadhu, maatii mucaa irraa du'e kana gara maatii warra nama ajjeesetti achi haa dabarfadhu. Achii booda waa'ee rakkoo Suudiitti deebina. Kallattiin Jowaar Mahammad irra deebina jechuudha. Fayyaa ta'a. Musaabee daqiiqaan qabnu gaayis wal jala dafnee wannoo goona. Mucaa Hayilee Fidaa jedhamu naa barbaade haa ol ba'u. Daqiiqaa 20 dura network irraa bu'ee jaabarri irra dawwalumatti hin jira. Daqiiqaa 20 dura irraa bu'ee. Irra naa dawwale. Thank you. Yeroo tokko copy link share godha hundi keessa warra asii argitan banaa tachu. Hayyee 80 meetaa keessattu ol deebisee okay guutak maatii mucaan irraa du'e sani waan ta'eef 80 meetaa abbaa mucaa illee ni finna by the way. 80 meetaa kajoon naa deebisee guutak. Takka takka barreeffadhu 80 asii jirta kun argadhee qoy naa galche. Jalaan gara koo qabna. Laa bootaan manaa jira kaali kiyya taa'i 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 bootaan manaa jira taa'i. 80 meetaa koosanii. Nu haa dubbisu itti gurratti itti himna maatii mucaatis kallattiidhaan himna. Ni danda'anii jedhaniisi. Ayyee. 80 na dhageessaa mi maqaan keenya. 80. Ana. Maqaan keenya. Viidiyoo bara. Maqaan kiyya Abdii Jabbaar Adam Yusuf. Okay mucaa du'e kana wajjin maal wali taata? Mucaan kaadeera kiyyaati. Thank you. Waan naa gootu abbaa mucaa haa ta'u adeera kee haa ta'u warra keessan keessaa nama tokko haa waa hubatu nama silaa umriinis guddaa tokko eenyu nu fidda. Waan hanga ammaatti irra geenye kallattiin isin kan inni nama mucaa keessan ajjeesas kallattiin barsiifnee qe'ee isaaniitiif akkatti mucaa kana itti barbaadan namni itti himnu si immoo nama biraan nu kennita faamilii kee keessa. Anattis ni himta niin barreeffadha abbaa kiyyallee hin dawalaa dhufu. Muraad dhufe muraad dhufe. Muraad jedha bal'ifee. Musaaf eenyu dhufette? Dee dhufe muraad. Hayyee Muraad yana galche okay hayyee. Okay. Nama 10 nu Kaaliqi jedhi dhiifama si naaf si deebita asuma ture. Okay Muraad yana galche kutakka Muraad ililli darbe. Qabee dhiisi qabee qabee qabee. Okay hayyee. Eewa debbaan. Okay Muraad bakka nagaan dhufte 80 meetaa keettu ati eessa jirta biroo Saawudii jirta moo biyya keessa jirta? 8 biyya jira biyya jira. Biyya keessa jira biyya jira. Thank you. Muraad obboleessi keenya kareef Hayilee Fidaa akkamitti dhufuu danda'a? Isa guddaan silaa kan nu barbaanne dhimma kana. Okay, akki goonu amma isa guddaan isa Hayilee Fidaati 80 meetaa wal qunnamsiifne. Isaan lachuu ittisaala ati asumaan lakkoofsa kee naa ergi. Hayilee Fidaa yoo jala kana jiraate irra reefulee irra dawaleetu dhufe. Maatii mucaatii fi an akkaata wal qunnamsuu barbaanne jechuu ture. Isaan lameen wal qunnamsiifne Hayilee Fidaa dira dhawaadha jira. Achi wal qunnamanii mucaa warra culul mootaa mucaa ganda abbaatii ganda mucaa argannee jirra. Walitti ergine sun rakkoo bakka isa warraa fuudhan sun isaantu beeka. Akka isaan gartee gumaa sarara walaa fudhatanii amma 80 fi Hayilee Fidaa wal qunnamsiifne jechuudha. Okay, kanaafuu maatiin mucaallee yoo dhufe dansaadha. Bar takka amma takka Hayilattiin amanaa, takka maatii mucaattiin amanaa, saddeettan kophaa isaatti ittiin amanu waan takka illee. Hayilee laa yaa Hayileen mataa fittuu namaaf danda'aadha nama mataa kana Hayileen lunaan naa guutuudha. Akka waan abbaan isaa dhufetti hin fudhatan. Mataa kana inni michaa dhufnaa gama hundaan aarsaa gama hundaanuu namni jala deemee gumaa mucaa fuudhu isa jechuudha. Obboleessaatillee obboleessa mucaa jechuu barbaadeeti. Yaa. Okay, kanaafuu Hayilee akkamitti arganna amma? Irra dawwalee dhufu. Eera dawalee. Okay, hin bu'aa irra dawwaleetu numa ture. Ayyee, achumaan TikTok isaallee gaafadhu. Dawwali lakkoofsa qabaata. Kallattii irra TikTok isaallee achumaan gaafadhu nambara isaatii yaali ammas. Lakkoofsa ni qaba, arraan irraa fuudhe lakkoofsa ni qaba. Irra dawwalee dhufaaf. Naa dawalee yamman. Kallattii irra dawwali. Abbaan ijoollee maaliif hin galchine? Ijoolleen jala kanaa lakkoofsa tokko tuqataa jirti warri waa balleessa guutuuni. Mee maqaa isaanii natti himi, TikTok isaanii hin beeku baran. Eenyu jaa? Maqaa inni namoottu. Maqaan isaanii eenyu jaa? Ah, hin beeku wallahi lubbu natti himi. Eenyu faadha? Lubbuu maqaa tokko Kadiireedha jaa. Okay, Khadiiree takka takka barreeffadhu jina, Khadiiree na barbaada guutaa keessan. Bayaan hin banna. Musaaf Kami mee ati meeshiin godhi mee jala jirtaati? Khadiiree na barbaada takka takka barreessi jina ayyee. Takka takka isbiikuutu barreessa. Kadiiree lakkoofsa biraa barreessi mee akka takka keessa hin Rabbii jirre. isinuu hime sodaadhaati takka takka barreessina yaa uummata Islaamaa, yaa Oromoo tiyya warri na dhageessan. Khadiiree gennu kana malee Rabbii isinuu hime sodaadhaa du'aaf teessine takka takka Kunoo barreessina. seeta Rabbumaa jaa. waan takka waan ni gootan hin jirtu nama Kunoo Khadiiree dhimmaa kan argadhee Khadiiree argadhee barbaadu. qoy qoy qoy. Kadiiree suuraan kan turre jira. Argadhee jiranis Khadiiree amma jijjiin Kadiree Ahmadi. qabadhu jiin si ergee. Aboo Itoophiyaa jira fakkaata. Kan Sabboon qabadhu jiin. horgenne dhaabbi mee dhaabbi. Kadiiruma jee jira. Kun oolaa laa kanaa miti. Kanaa miti dabbaal kun ijoollee waa barreessitu faranjiidha kaa jetti. Khadiiree maal immoo Khadiiree miti abbaa isaa gaafadhu sabboontu. Kadiiree eenyuus? Kadiiree dadarjeen. Kadiiree jeesuma jira jee. Okay, Khadiir mu qofa hayyee. Kadiir bara 2026 kana. Dhaabee jira barreeffama. Mee takka takka Kadiiree barree. rakkoon qabu seeni Dabbaal seeni si galchee biraa dubbadhu. Kadiiree dadarka jedhu kana galchee kun. Kanaa miti. Kanaa Kanaa miti. miti. Awwa kanaa Khadiiree qofa miti. jedhamu ijoollee meeshiin godhu jirti laa. Alaabaa UK qaba jiin. Laa kaalaaba. Haa. Ee kamataa gasharaa sani kamataa gasharaa Kadiiree bara 2026 fuula duratti. Okay, na barbaada ayyee akkas taanaan. Takka takka barreessi jiin mee amma. Kamataan gasharoo san mataa yaani gajjachaasee deemu san. Ibsaa Abdulaa takka takka maa balleesse warra busdaadhu. Sabboontu takka takka barreessi jira inni. Ijoolleen ajjala jirtan hundi keessanuu jechuudha Kadiirii walaa ijoolleen bakka san jirtu guutuun keessanuu ergadhaadhaasi ol seenaa. Akkas taanaan wayyaa ufaa yoo akkasitti deeman. Warri mucaa ajjeese nama hedduudha waan ta'eef nama Sabboontu sadii yoo akkasitti deema wayyaa ufaa badiin kun amma deemee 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 kallattiin mucaa kana qofa irra deemee jira. Sababni isaa waan Yoo inni dhufee mucaa waa takka illee mucaa dubbachuu qofaa dide. miti mucaa wanni irratti xiyyeeffattan hin jirtu. Ayyee yoo dhufee dubbatee birraa buuse mirga kasaati kaa. Suni inni dhufaa dhaabbu mucaan sun mucaan gammeellee inni dhufaa xiqqoo booda ni dhufaa obsi sunillee. Abshir okay ni eeyna rakkoon hin jiru ayyee. Okay amma mucaan kun koomentii godhuuf dide. Kadiir mee tiitookii isaa share noo godhi wanti Ali. Abboo reefu harkee banna Ati tiitookii isaa share naa Waliin godhi. harkisinaa mee naa suuta fida. Kadiir 2026. Tiitookii isaa tiitookii kiyyaan share naa godhi. Naa follow godha. Okay ayyee. Taaptaa bitan miliyoona guutamee guutaka. Bannaata akkamiin nama 8000 as teessanii meembara 96 hitan qaanii teessan. Yeroo takka takka meembara tokko hangu keessan. Komantii biraa dhiisaa isin inni bichaa naa Faayidaan isin barreessu. isinitti himu Qajjaa gitta waan gargaartaniin yeroo takka takka meembara godhaa yoo dandeessan. Meembara waan diimaa nan fuula keessan dura kaya kana. Jaalatta weelkaam billisaa hundi keessanuu yeroo takka takka kiliin godhaa. Meembara akkamii 96 kan namni 9000 qaanii Bizi. Yeroo takka live gooliin kun aktiivaa haa ta'u hundi keessanuu meembara kana cuqaasaa waan diimaa nan kaya kana. Gattuu kaa ililli takka bara meembari waan biraati miti. Yes. Kun akkas. Sabboontu okay check godhi atummaan if duba deebi'i. Takkaa tiktookii biraa takkaa tiktookuma kana. Arjaa jaani keekii arargalchi. Okay ayyee. Komantii Keekii biraa arargalchi dhaabaa barreeffadhu jiru jina. uummata kanaa mee yeroo takka rabbi sodaadhaa komantii Dabbaala barreessinaati dhageessaa. mucaa sun bichaa naannoo Eh, eh. barreessu dhaabaa. Musaa Mee kanaaf. ijoolleen tun dhaaba. Ililli Musaa keessanii Musaa gaddaan mee irra darbime. Musaaf nadhi isa kutakka. Feeqiidhaan ililli. Ililli Ayyee hin waan gootu qabdu jenne. ayyee. Okay waan gootu takka takka barreessi jeen. If jaalattu ni galchiti ni agarti dhis. Takka takka barreessa yeeme. Keekii harka Keekiin sun jiru. tokko takka barreessa. Keekii mucaa Kun harrii olaa mi kuma argadde harka laa keekii mucaa kun waanuu harkee Argadde jira bakka laa. anuu. Huccuu gurraattii Argadde karraa argadde qabu kanaaf. kanaami. Anu argadde dhis. Qabadhu seeniyoo. Ergeetiif hin jiraanu. Keekii mucaa hararkeettu qabadhu seeni si ergeetiin jira. Erguuf ittiin jira qabadhu jinne sabboontu. Eeywa seenee jira. Yes. Okay. Yoo har'a dhugaa baaftan dhugaa baaftan yoo diddan ammoo takka inni olii goonu hin jiru. Shabaqa isaan na fakkaata. Seenee moo seenne isin biraa warra asirra jirtan? Mucaan kun seenee? Seenee ture. Seene seene. Okay, keekii na dhageessaa? Ana bira akkas gogoru jira shabaqaan. Keekii mucaa harkeettu na dhaga'u jirtaa? Networkiin isaa maraa jira dabbaal. Naa miti jaanna dabbaal gad darbe kanaa miti. Wallaahi. Keekii mucaan jiru. Keekii har'a qofa jechuudha. Keekii harar jaa. Ayyee suuraan tamtu irra jira. Keekii harar. If jaalattu barbaade nama keekii Suuraan harar tamtu irra jiru. jira biizii. Ah, argadde argadde okay. Beekeetiin jira adii kun argadde jira. Ayyee. Qabadhu jina ayyee. Keekii harar Huccuu ammallee gurraattii ergeetiin jira. kana. Ee qabeetiin jira nu. Ergadhu qabadhu jina isaan. Kanaa Sabboontuu kanaa. Meen beeku mucaan kutee asiin na biraan himee dhaaphaa dubbatu kana na fakkaata. Kanuma na fakkaata. Kana Keekii ati himi. biizii. Kana Okay, fayyaa ta'e. Hayyee, si arganne. Biizii ati ka guyyaa kana hojjaasaa oollee? Okay, akka guyyaa kanaatti qoosuu dhufte moo dhugoo nutti himuu dhufte ree? Qoosaan hin jiru an afaan kiyya kana mangis duraa sitti hime yeroo sanis sitti hin qoosne afaan oromootiin sitti haasa'e. Yoo qoosaa ta'e yoo tapha ta'e dubbii lubbuutti jirra dubbii dhiigaatti jirra. TikTok irraa iyyanii waan fidan hin qabanii yaada jiru yoo qabaatte na dhaggeeffadhu takka. Ila yoo akka dhiiraatti akka Oromootti akka Islaamaatti akka nama sodaa rabbii qabutti ilmi namaa ni dogoggora. Dogoggoruu waan jiraate si galee dogoggora sana immoo namni numa hima. Namni nama ajjeese bakka itti bahu hin qabu silaa'u. Yoo namni sun deemu baana beekan. Yoo du'uu baate abbaan sun hunduu ne booda numa baha rakkoon hin jiru. Sagalee maatiin mucaalleen kun tokko saddeettan kan as gubbaa jira. Kaan as gala jira si dhagaa. Maatiin kun sabruu barbaada dhugaa barbaada ilma san bakka inni ga'e dhaga'uu fedha. Walii gallaa. Yoo dandeesse ta qoosaa hin qabne ta tapha hin qabne ta sodaa hin qabne waan rabbi si beeku haqa rabbi si beeku. Fedha keetiin la ta kadhaa hin qabne ammallee shururuuta hin qabne. Shururuun qabdu fi kadhaa hin taatu. Okay, sirna argee fedhu kan gantu biradhu. Ta kadhaa hin qabne. Ta dirqama hin qabne. Ta ulee hin qabne. Harki tume eegasi ta'e dogoggortee jirta dogoggora kee beektee akkuma isa goote qofa nu himta achi booda bakka inni dhaqee nu himta nama wajjin gootan nu himta. Yoo ati himtu ta'e Yoo ati himtu ta'e wallaahi billaahi bakkaan taa'u tana nan kaasin sii miti hogganaa guddaa biirkaa san jiru ka isin akka rabbitti sodaattan ka foon namaa qalee achi nyaatu jiru yoon ani hin finne ani dabbaal tiktook irraa iyyu malee dhiiraa miti kan ammoo waadaan siisee nu barbaada. Hoggu takka asumarratti osoo ta'e jirtu. Osuma ta'e jirtu. Yeroo gabaabaadhaaf ni beekta nama kana suuraa isaa asii achi hin qabu. Atuu ni beekta. Atuu ni beekta. Suuraa nama mul'ise kana atuu ni beekta. Just like baaseen si garsiisa. Kun hogganaa keessan hunda nama isin oliiti akka rabbiitti sodaattan araba inni ergatus argadhe lakkoofsa nambara argadhe sarraafa akkaawuntii arabtichaatiif isaa argadhe eenyu ka ijoollee baadiyyaa mushaawara guuree fidus argadhe kana kan inni argadhe immoo si kadhadheetii miti ati naa himteetii miti si duubatti hin argadhe si mataa kan kee haadhaa fi abbaa kan kee gandaatti taate daqiiqaa 2 qofa na fudhata baruudhaaf rakkoo takka hin qabu anal dowla habiibi hazal hakuuma Amma mootummaadha nuti. Waan barbaanne qorannee baasuu dandeenya. Kanaaf rabbi sodaadhu dogoggortee jirta. Maatiin mucaa kanaa haa sabru. Yoo du'e du'a mucaa kanaa yoo jiraate bakka itti irraa booda maatii tanaaf adda baasi. Yoo dandeesse yoo baatan irraa buusuu barbaaddeen baanaan lakki jettee qoossa taanaan yeroo narraan gubinii fedhuma keetiin deemi ana immoo hojii kee ittiin fufa. Waan ati natti himtu sanii ol yoon ani hin baasu yoon ta'e ani dhaltuudha. Fixadhee haasawaa keenyaa eegale amma.